Alaazar Tinsuudhaaf mana maqaa isheetti jijjiiruudhaaf bakka mana jijjiirraa deemee harmeen Alaazar maqaa isheetti jijjiirtuu maqaa kootti jijjiirii ishee baatii 2 hin geenyeef akkamittiin mana maqaa isheetti jijjiirtaa waaf yoo ta'eyyuu sa'aatii amma jirtan kana keessatti osoo akkanatti jirtu maqaa isheetti jijjiirtu kanaafuu maqaa kootti jijjiirii maal jechuudha. Niitiin tun garuu maafi bultii ijoollee digdiin jedhaa baran bultii isheetti hin galtu edaatiin suu kanaaf xamaddee qabdee ishiin qabeenyaaf malee waan biraatiif miti jechuudha. Dhugaa rabbii እና tinsuuni ati waan maal waan taateef maqaa keetitti si jijjiiraa jetti tinsuudhaan waan anaadha manaasaa ta'eef jettiin tinsuun waliigalanii waliigalanii diraamaa nurratti hojjetu natti fakkaata. Miyoo dhugaa ta'etti ganlikkii jirti niitiin kun እና nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata waaqayyoo nagaan na bira jiraate isin bira saa jiraatu እና ቪዲዮ ከነሞ ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ጎቹ ሞ ሄን እራፈቲና እና akkuma argitanii Alaazar kalee galgala hin wanti jedha jechuudha hin batattisa sakkaree akkuma argitanii እና ቪዲዮ sanii kan gadhiise harmee Alaazarii har'ammoo garuu harmee Alaazar wajjin kan isaan dhufanii እና dhufnaanii nagaa gaafatee har'a viidiyoo kanarratti kana viidiyoo kanatti dhufee fi baay'ee dhiifama sin gaafachuu fi akkasumas immoo harmee koo dhiifama gaafachuu fi akkasumas immoo isinis galateeffachuu fi maaliif jennaani kaleessa ani nama amala akkasii qabu miti nama amala dhugiitis qabu miti nama amala bahaaris qabu amala badaas qabu miti garuu immoo haalli ani keessa ture haala intaani waan ta'eef haala sururii keessa waan turee fi akkan kana ta'u na taasise hundumaayyuu waaqayyotu beeka maaliif akkas godhellee naaf hin galle garuu immoo itu ganama maazariini naaloltee hanga na dhawuttillee deemte baay'ee aartee akkamitti waan akkanaa taasistanaan jettee kanaafuu ani immoo itu kaleessa waan godhe sanitti hunduu akka sirriin taane naaf galee kanaafuu dhiifaman sin gaafadha dhiifama naaf godhaayi nama amala akkasii qabu miti nama amala dhugaatis qabu miti nama amala badaas qabu miti nama fayyaalessaadha wayne እና nama fayyaalessa taanan nu ka barbaannu sirraa haadha kee hin jibbin tokko haati waan taateef haati lama hin jirtu haadha kee jabeeffadhu akkasumas immoo haadha manaa kee jabeeffadhu haati kee haadha manaa kee hiikiyoo sin jette dirqama hiikuun qabdu maaliif jennaani haadha manaa kee sijjammar haadha teeti kabachiisuu qabdu jechuun bakka fuuteemi kabaja barbaaddi akka barbaadanitti taphachuu osoo hin taane kabachiisuu qabda haadha manaa kee haadha tee yoo taate qofa akka barbaaddetti taasisuu qabdu jechuudha akka barbaadde godhuu qabdu san immoo kasirreessuu qabu sijjammarsii jedheetiin yaada እና akka mataa kootti jechuudha እና har'a isheen immoo itu haati Alaazar jechuudha እና kan dhufnee fi har'a Alaazarin na fidee dhufee maaliif akka na fidee dhufee hin beeku garuu immoo kan walumaan laallu ta'a zeena oduu haaraa jedheeti kan inni na fidee wanta haaraa sanillee kan walumaan laallu ta'a jettee jechuudha እና Alaazar eeyyanii har'a kanan dhufee fi dhiifama sin gaafachuu fi galata sin galateeffachuu fi akkasumas immoo oduu haaraa waan qabuuf harmee fidee dhufee isallee akkuma beektan tana dura akka harmee wajjin mana binnee asii binne ergitanii jirtanii siniif haarawaa miti isa sun immoo maqaa kiyyaan maqaa isheetiin jira kan amma immoo maqaa ishee qofarratti jijjiiruu barbaade maaliif jennaani samoona baay'ee ishee kaffaasisee ture baay'ee ishee gaddisiisee ture kanaafuu immoo akka hamileen ishee deebi'u akka qalbiin ishee cabde deebi'uu fi mana kana maqaa isheetti jijjiiruu barbaade jedhe jechuudha Alaazar maal jechuudha ittiin haati maal jechuudha itti yaaddettaay akkamittiin akkana jetta maal jechuudha waan akkana akkamitti dubbatta inde ishii fi atiyyuu amala gaarii walitti hin jirtanii akkamittiin akkana jetta waan akkana akkamitti dubbatta maal jechuudha inde waan hin taane dubbatini viidiyoo rabbamaa artaa bar jedhee
Annaa yoo ta'e ishee hundurattu nan jedha. Ishee hundurattu nan jedha. Ani niitiin kana uuma galaaf hin jedhaa bara ofii hagana gaa yaaduu dadhabee malee. Annaa dhiifama maazar ግን sirrooftee namatti tola. Dhugaa rabbii gaafa oduma wal lolanii Alaazarii fi Tinsuun oduu gargar ba'an ta'e akkamitti qullaa gaggeessuu barbaadde isheenoo jireenya isheetti taphatameeti isin jetteetu akkanumatti qajeelti akkamitti yaadda mee amma Alaazarii miti Tinsuun oduu intala ta'e taate gaafa Alaazarii immoo ilma gandaa ta'e intala ta'e akkasitti gaggeessin hin gadditamoo hin gammaddu dhugaa rabbii maaliif nama samaana walirraa qabu sijjammar maqaa Tisuu ta'e maqaa Alaazariin ta'e bakka waan hunduu qixxee waan ta'eefuu badooma osoo dubbachuu baatte wanti ta'e kamiyyuu haadhaaf manaatiif abbaa manaa gidduu maaltu ishee galchee jechuudha. Barbaadu waan barbaade godhee fi xiyyaara bitee fi maqaa isheetiin waan barbaade yoo godhee fi maaltu akkas ishee godhan jedha dhugaa rabbii na ajaa'ibdi ginneetiin tun. Hani tana duratti ka argamu dubbiin kun jammaramee malee nama gaarii nama amala qabeettii nama Tinsuu kunuunsitu nama bakka Tinsuu akka buuphaatti ishee ilaaltu turte. ግን maaliif akka ta'e akkanatti ishee jijjiire gaafidha. Namni akkas wal jala kaatee Tinsuuyyee besma Tinsuuyyee maamiyyee abbaatee immaa Alaazarii immaa jedhaan isheen immoo abbaayyeetti haati Alaazarii immoo Tinsuuyyee Tinsuun immoo haadha Alaazariin maamiyyee indi sunum dee sadaqeeti amma garuu kan akkana wal gochuu ጀምረን jedhaa biran እና amma lamanኛውን huma tokkoyyuu naasa'iniiti hin deemna beenu jedheeni gara lafa bakka lafaa jechuudha hin deemanii deemnanii akkuma seenanii wantoota hundaa ka wanta barsiisuu qabu wanta namoonni hoo bitatan haalatti jiru hunda beeksisa akka beeksisaatti kan namichi haasa'e ergaa sa'een booda ani wantan dhufee fi akkuma beekamu giltsuma jira haadha manaa koo samuuna kana baay'ee gaddisiiseera ishee kiisuuf ishee gammachiisuuf immoo maqaa isheetiin jiru maqaa isheetti zoorsuu barbaade jedheeni Alaazar ammallee ruma deebitee haasa'aa taate maal jechuudha akkamittiin akkana jetta ishee torbee ji'a lama geenye akkamittiin maqaa isheetti jijjiirta akkan nama biratti waan hin taane dubbadhu hamtuu na godhuuf jette waan isin galchine naasini maaltu si galcha waan maaliif waan hin taane dubbatta akkamitti maqaa isheetti jijjiirta jetteeni እና Tinsuun agasii ol seente maaliif dura walii gallee miti jettee maqaa keetti jijjiiramu qo'atteen Tinsuun maal waan taatee maqaa keetti jijjiiramte haadha manaa waan ta'eef jettee እና maqaa isheetti jijjiiramte balaa buuste እና maqaa isheetti jijjiiramare maqaa kiyyatti inuuyyuu maqaa kiyyatti herabela abbaa qabeenya keessa galchite maqaa ishee እና maqaa kiyyatti jetteeni እና hindidee deebi'ee namicha biraa deeme jechuudha. Inna sammuudha yaadeette sammuu akkana xuxuxee biraa deemte haati. Ajaa'ibaa miti kun maal jedhaman jedha dhugaa rabbii maaf akkas godhu Tinsuu. Inna baay'ee nama ajaa'iba namichillee rakkoon qabu bakka deemi yeroo biraa deebi'a siif dawala dheeti kan Alaazar biraa deeme jechuudha namittiin dubbii kaasnanii waan singalchini dubbiin balleessini dubbiin abbalaasheessin jedheen jechuudha Alaazar harmee isaatiin. ግን akkasitti jiran jechuudha እና Tinsuun obsa qabeetti dhugaa rabbii obsa qabeetti nama obsa qabu keessaa isheedha amma eenyu ruutaa jedhamu malee ruutaan obsan qabdu dhugaa rabbii kan achirratti akka ruutaatti haasa'amu qabu Tinsuudha iyyuu jedhee yaada እና ቪዲዮን irraa kana fakkaata laayikii sabskiraayib sheer gochuun irraa fatina. Bye bye.